Walitti dachaanii jira. Buddeena buufadheen fixeetiin deebi'ee jira isiniin jedha. Inshaallah irraa fayyadamaa, buusaatii nyaadhaa mana keessanitti, fayyaan faayaa isiniin jedha. Ka coggaaraa isiniin gubne harka keessaniidhaan hojjettanii mana madaamiititti furnoo duqeetii irra nyaachuu ni dandeettanii jechuudha. Haala salphaa ta'een fayyaan faayaa bil'aafiyaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtanii hordoftoota Duree Oromiyaa jalatti argamtan? Baga nagaa jiraattan, nageenya rahmani rabbii isin bira haa jiraatu isinin jecha, har'a qabadhee kan isin dhufe buddeena mana madaamii teettanii akkaataa itti hojjettan, haala qallaalii ta'een furno duqeetii irraa akkaataa itti hojjechuu dandeettan qabadhee isinii dhiyaadheera. Maaliidhaaf yeroo baay'ee nu buddeena hin hawwina. Alaa yoo binne jennee qoma coggaaraa nu gubuu hin danda'a. Ani garuu gara kiyyaan alaa bitadhee hin beeku. Maaliidhaaf? Coggaaraa waan qabuuf jecha. Coggaaraa waan na gubuuf, buddeenni alaa kun tsidaatis hin qabu, waa baay'ee walitti waan makaniif dhibee baay'ee namatti fiduu danda'a jechuudha. Kanaaf jecha qulqulluu harka keessaniin manatti qopheeffattanii nyaachuu akkaataa itti dandeettan qabadhee isinii dhufeera. Hordoftoota koo, inshaallah warroonni mana kootiif haarawaa taatan subscribe, share gochuudhaan na bira dhaabbadhaa isiniin jedha. Maatii naaf ta'a, inshaallah na hordofaa. Kuni kaameraadha. Kaameraa fi sooqidda, kaameraa fi sooqiddaa fi furnoo duqeetii xiqqoo isii walitti dhahee sa'aatii ruubiin dhiisee jira. Amma isa kana daakuu kanaa walitti nyaachisa jechuudha. Haga barbaadan xiqqishumaan hin qopheesse. Maaliidhaaf? Namni biraan bichaa waan ta'eef xiqqoomaan qopheeffadhe jechuudha. Dura urshoo kana itti buustanii waliin dhoostan sirritti. Bishaan asitti bishaan qorraa fi bishaan ho'aa gimmaasha gimmaasha qopheeffadhee jira. Inshaallah haga dhuma viidiyoo kiyyaa na wajjin turaa isiniin jedha. Kunoo qal'isee haga jedhe kana fakkaata jechuudha. Inshaallah bulchinee boruu yeroo buufnu walitti deebina jechuudha. Inshaallah hojjetadhaa nyaadhaa isiniin jedha. Bilaafiyaa, fayyaan faayaa.